Erga biyyarraa baatee gara Ameerikaa galtee erga qansiraa hojjettee doolaara kee shaqqaltee dachee Oromiyaa bal'oo gadhiiftee lafa firaa erga ollaa faranjiitii fudhattee mana kiraa akkam bulte akkam oolte namatti hin jettu dhabdee yoo waazaap badii erga jechuu jalqabde. Atis walaloon keetis lamaanuu ni baddanii abaluu abaluunfaa baay'ee masiif gaddanii. Maal siif goonaree egaa yaalataa koo anaa nyaatu silas biyyi ormaa kuni walaloodhaaf hin taatu. Jettanii kan naaf dhaamtan kallattii afranirraa hin yaadda'inaa anis walaloon kiyyas hin banne lakkii jirraa. Waca baay'ee gidduutti dhaggeeffataan dhabamnaan ol kaawwadhe maleessaa ofii koof yaada kootiif walaloo nan barreessaa. Bara sobni gabbatee bara dhugaan hiyyeessaa eenyutu na dhaga'aa eenyuuf immoo dhiyeessaa yoo garaan dhagaa ta'e maal godha ho'i miiraa nama dhiigni hin jijjiirre walalootu jijjiiraa. Maafan baay'ee dubbadhee gurra hin dhageenye doomsaa kan lafeen hin tokkoomsin walalootu tokkoomsaa jedheen callise malee gadi qabadhee ceekuu Oromoof Oromiyaa hin yaadiin ooleen beekuu.